Tole. Mana Alex jala jira dhaqaa fi koomantii barreessaa fi riisiita fidatee jira kootu jala lammuu beela. Obboleessa keenya Mubaarakiin kootu jaalibsaan lakkii sobaan jiru maallaqa isaa riisiita fidatee jira kootu jala lammuu. Riisiin immoo na bira jira. Wayin kijibee waan kana keessa seenullee hin barbaanne keessa durallee wayin isin kijibuu jiraare. So mana Alex jira riisiita fidatee jiraati kootu jala lammuu. Itti erguu riisiita. Tin argina aboo maal gootatti ergita innummaan dhufee haa amanu durii gaafa inni amanuu didetti ergina maal gootatti ergita haa ummanni illee laalu ummanni illee harku ragaadhaa bar wanni kun si galeessi qofatti hin argine nama tokkotti hin argini haa amanuu dura gaafa inni amanuu didee ummata kanarra waaqate itti ergina. Risiin ni jira bara risiin ni jira ani kijibee isinitti dubbatutti hin jiru hin jeebar ni ergee jira risiita maqaa wajjin maqaan ergees jaalibsuma. خافوا لتزم بواري كوما جا أسرت أكرر بوجرتي so أصول البرات دبته مي ويا جيتي ياد نيمو ما يجري نركب على فرشته أنا تو يسوي يشوف نمو ليش تدوله أيه موتي يقولوا أنا جالس كذي نعرف ويشيت ما أنا كمان جري والله بالله دو أمورتي نعرف أنا مسيح جالس يبر دو أمورتي بجانكم ما يكاد أنا أبو بوتو نعرف لا يلا ما جري تولي هايجا فديتن إرجو دو أمورتي سين جري كذي بيتر تولي أوسيجا إيش سيرجا Resiita ittiin argin. Ayyee. Laa resiita ittiin argin naa amanuu naa amanaa naan amanuu taanaan hoggosan uummata irratti itti agarsiisa. Isa odoon agarsiifne uummata ittiin haasofnu saniin uummata agarsiisa malee isan agarsiisu ittiin argin. Eegalee. Haanuma dubbiin. Dinnaan ammoo itti dhiisii naaf inni suutuu ol gaafanna. Anis amma dalagaan qaba waan taateef. Yaa inni dhufuun barbaanne so kanaafuu. Akka itti ol gaafata akka itti ol kan tani ta'a risiita argee dhugaan biraa qabaachuu hanqee immoo risiitaaniin argee na bira jira waan ta'eef nin kafalaa fi risiita. Kanuma atis baga risiita fayyadamtee Oromoo akkasumatti hin agarsiifadha risiita takka ittiin arginu itti dhiisi akkana wal amansiifna dadhabnu immoo uummatatti hin agarsiifadha malee isatti hin agarsiisu. Samboodhaan uummataa waan jedhuun beeka. Agizee reefuu ati kakattu dhugaan seenee bira wallaahi billaahi. Uksum billahi risiini na bira jira yoo amantan amanuu baattan. Akkasii wanni na dheessuuf jecha lama qofaan hin amansiisa laa. Wanni na dheessuuf dhagaye. Rabbiin naan gaafata jecha lama qofaan hin amansiisa. Seegalee garuu natti hin dhalaa ogaa waan waliin jenne beeyinaa incitii nu jidduu jirtu beeyinaa waa hedduu nu jidduu jira ragaan isaa malee na bira jira. Akkaan afaan isa qabachiisu beekaa tanaaf akkanatti afaan isaa qabata tanaaf akka na dheessa seegalee na dheesseen bahu immoo. Boru guyyaa naa bari'u boruun gabbaa fi rakkoon qabdu. Garuu ati jalqaba waan irratti walii galtan irratti waliin haasoftanii namni wayiif walitti kan namni tiree birrii. Namni birrii wayiif walitti kan namni tiree. Birrii waan sababatti walitti kan hin qabna bar waan hundaa'u sababatti walitti kan hin qabna bar sababa qabna sagaleen qabaa bar. Sagaleen qabaa bar akka inni itti walitti kanneen sagaleen qabaa barreeffamaan qabaa bar akka hundaa'u bar. Bari inni nu amane bari inni nu kaje geema kana boodatti mucaan kun na haasawa kafaluu fi achi boodaan kafalaa jee bari inni nu mana sarratti nam kuma sadii irratti akkas jee bar hin kaanne bar geema kiyya boodaan haa ta'u jee malee. Akkasii khalaas anillee ni dalagaa walirraan jira murtii walitti deebina dhageessee si bilbila barbaadde. Tole rakkoon hin jiru. Ayyee walirraa fudhanna naaf hin tureedha. Maalitti? Tureedha jechuun bubbulee jira jechuun kiyyeef walii kannitanii. Bubbulee bar karaa waggaatiif deema karaa mataatiif deema. Ya sagal Feebruaarii keessa ture kan itti kannite. Yaa akkasii. Amma inni risiita na erginan kafalaa jedhee risiita irraa ittiin ergin jettee miti atillee. Akkasi risiita itti erguu malee dura haa amanu yoo risiita itti ergitee siin amanu bar gurbaan kun siin amanu bar mee itti ergi risiituma kanaa waa harku
tumachi ergiu asuma bira taayte ergi me wonni Launi be kamere ergi bira jira. ni be kha khaisa bira jirti risitini way Do mali firra de bina ergi jede. abo ran qabu waan kana ran qabne Message wali barreesse dalka wali barreessani turtanni dile gole. Dile gole. taan dile gore taan ni jirti haga ta ko dile gore haga ta ko dile tingone ni jirti manalle wantalle blog no goda gise tu blog gol ol deevna anis blog ni so goda ni blog no wala lama message ta jirtu tan ala garta ala mana wanno ko mubarak ta garta aftu singerta garta mubarak ni garta mi garta facebook ko mubarak mi Koy ni erga fayye. Ergo ni erga. ergi Ergi. Jara khe ala soal ni sidhe sula hinda metti mala asal joya. Ergi. jalib sa mubarak durano at tuda atto masaw so beenu takat kan ni ergi te mi mal sinje Ergi. lalan ne Wannan awat bil bil risiti lala dijin arge barlare jira. ma jalli sare bil bil ga te ko mare hunni na ergi sinje sanati ergi bil bil siala khas dunna wa amrati aska bi manni arage fato bil bil Amube. Oye mube. Ati kalbin ke kan beku. Resitin ko originala. Resitin ko originala ita tigaru. Anka maqaa keessanis waan hin beekneef kayittiqanne ibsa Abdallah for Mubarak Musammaa Yaasin jedha. Orjinaalaa fi kaanteegaa akka itti walitti kan tarisintu beekan annagayaan fi waliigalteedhaan isin jidduutti wanti jechuuf ture yoo. Akka gootu. abo dale dale ops nal wanga ko gefa ha khatu dale me Banki baramiti malee. Akka kana naadii isaa sillachuu kana naadii isaa ishee. Risiita kana dhagaye. Kaleera jedhamnaan dhaggeeffadhu miidiyaa tokko kubari bashanii qabalaati. Yoo birrii kubboraa filattee murtii guutuu waraabadhu sagalee kiyya. Yoo baankii dhaqamee birrii kun dhugumatti mucaan kun tokkoffaa ibsaa dhaggeeffadhu. Mobaayil baankingii keetti dhimee jedhiin. Mobaayil baankingii argee hin beeku. Argee siin jedhe. Waan balkaa bakka kadheen sitti maal. Mucaan kun mobaayil baankingii argee hin beeku. Sigalee tokko jedhe. Lammaffaa ibsaa Abdallah jedhe. Murti guutuu min deema murti guutuu min deema biyya dunyaa kana kana dhageesse Okay, asannaa adda baasaa yeroo rakkoon hin jiru baankii dhaqee. dhaggeeffadhu. dhagaye moo ni oxygen isaan ama wali qabadu jime isaan oxygen oxygen isaan daqiiqa mata qawaa gaafata isa sumaa gaafata sittiin hima sumaa gaafata sittiin hima dhageeffadhu jiin dhageeffadhu jiin boo ni gaafatta sittiin hima dhageeffadhu jiin jechuma lama gaafatta laa Akkaawunticha irratti hin galchi lakkoofsarraa fudhateetiin aboo sanii miti afaan waan gaafatta dhageeffadhu naatti hima dhagaa wajjini.
Yoon dhaggeeffatu jee hasamii ba'u immoo deemee. Akki jedhe amma akki jedhe maquma kanaan akkaawuntii banadhee. Amoo murtii laal risiita natti ergi jetti sitti erge. Yaa. Soba wanni kun jetti soba ta'uu si agarsiise. Itti ergiteemi. Yaa. Anaa wajjin dhufee dubbatee wanni kun soba haa jiru anaaf hin waara godhe dhiisaa ba'a karaa fe'isaatti. Anillee bahee jidduudha. Akkas anaaf hin waara godhe dhiisaa. Deema karaa barbaadan akka feetu gurgura. Thank you. Ani egaa akka nama tokkotti isaan lachuu jidduutti nagee an akka wal dhiisaniif ture. Egaa wal dhiisuun waliin amanne abbaa walii kan jalqabumaa'u maallaqa namni walii kanne qaama biratti yookaan bakka biratti walii bachuu osoo hin taane walii galee akka walii kanneetti walirraa fudhachuudha qaba. Fedhu risiinni sobatee fedhu Mubaarak beekaa jedhee wanni jedhame garuu risiinni natti ergame bira jira. Ani akka nama tokkotti abaluun Jimma irraa kafala abaluun Harargee irraa kafala waan jaamu san dhaabsisuudhaaf yaaliin an godhe isinillee ni agartanii haga yaala dandeenyu yaallee jirra jechuudha. Risiinni immoo ergamee na bira jira. Dhugaa ta'uu fi kan itti ergame ta'uu fi sa'a yeroo hunda qaba. Mee adda baasna gaa. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mee ani dhagee mana qaadii mana murtii dhufnee dhaggeeffadhu dhagaa. Sirri dhaggeeffadhu murtii dhaggeeffadhu mataa dhagaa gootee. Sirri dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu duraan dursee baga rabbi si baase aksidentii makiinaa duraa'e. Dhagee. Ayyee. Sirri dhaggeeffadhu. Gaafa gartee micuun xiyyee takka Sooriyaatti intalli Oromoo takka Sooriyee qabamtee amata 15 mana hojjettuu namaa Sooriyaa taatee Sooriyaa keessatti hojjettuu namaa taatee maallaqa miliyoona 5 yoo irraa kafalan malee gadi hin dhiifnuu jee dallaalli. Eshi. Mubaarak ajandaa san fidee dhufee nu hunda nu boochisee nu hunda boochisnee boonyee gaafa san gargaarsa dila tokko jira ummanni maallaqa buuse dhebe miciyyoodhaas imoon itti dawalee sagaleen fida footoo sirra kaa'e iskiriishaatiin qaba footoon talasaniyan hundi keessanni qabdan duuba maallaqa hawaasni gaafa san gargaarsoo irra jira maallaqa dhabnaan sheekotii dila takka sheekotiin dabballee isaa dila tokko qabatee likuma Mubaarak kan naati Mubaarak ummata irraa guuree isiniif deebisaa amma liqii isa kannaadhaa intala tana garteechi bilisaa godhu akka boorta deengaddaat intala bilisuu gootee qaamichi yoo maali fariyaa maqaa maal michoosan maqaa maal Arafaat. akkaat intala san bilisuu gooteetti dubbiin ta wal fasadii wal fakkaatti amma gaa hajjee jennee gargaarsa duraan barbaannee gargaarsa dhabne namarraa namni gargaarsa biraadha ture siin jee liqiin haa kan namtu jennee sheekotiin gabbaate. Liqii nama hundarraa warra suudii kana warra hundaa namayyuu liqii abba kum dhibba kanne abba kum dhibba lama kanne abba dilli tokko kanne anis dhibbaan kanne amma kaa sanboota eeyna dhimma micoosan hin dubbatu micoosan baate jee nutti himu asuma tana jiruuti tiruu na dhukkuba jee rakkoon isaa dhukkuba isaa gubbaan fide tantalasanii lafa keenya kun wanti jaan jirti ragaadha wanti jaan dhufte jirti. Amma gaatan talasanii lafa keenya fira dhukkuba isaati olii gaffii galle. Achi kutee biyya raas biyya onaa kutee biyya lageessan turkii san dhaqe. As deebine deebu amma gaa ijoolleen gama keessaati walaariisiiti jettamoo abba kun dhibba kan dillii takka natti abbaa haqaa ummanni si dhagaa atis kan teessi garree walumaan nu gaafadhu jaan sheekkotii gaafanne. Macara shaarii sarara deebise sheeticha irra deebise sheeticha biyyuu sarara deebise sheetichi gabbee wayiwaate. Amma kanaas gaa intala saniin baane maallaqa saniin deebine wallaansaa jala kunne. Yoomi wanni kun akkuma qabu wanda geenyallee. Biyya kuban qabdu nuti bar laaqamaa turre biyya kuban qabdu ati. Maalumaafuu amma wanni irraa dubbachuu turre jaalibsaatu maallaqaan irraa qabaa jee guyyaa isaanii. Jaalibsaa sana kuba qabna jaalibsaa kuba qabna sana kuba qabna guyyaa kuba qabna sana gaafanna kan kuba qabna. Jiruun aboo maaliif akkanatti dubbattanii dhiyootan Mubaarakillee akkanatti abaluu irraa kafalaa ganda yaamee maqaa akkas jee ture sirrii miti atillee akkas hin jeeni maallaqan keessii gaafa naasii kannu fidii. Amma laala waan tokko goona murtii waan tokko godhuu dandeessan maati. Wanni gootu beektaa abbootii qabeenyaa jala tokko sarka jira. Yoo barbaachisaa ta'e obboleessa keeti ilma Oromooti barbaachisaa ta'u akka baagaa kana deebisuu miti.
kana ijoollee suutii san akka irraa deebisan godhu yookaan immoo gabbee dhiifama naa godhaadhaa gaafa san maallaqa san fuudhee intalli sunis hin baane xiyyaafuu fayyaatii jala kuteetiin gartee achiin biyya galee turkii kute maalli sun gartee fayyaatii jala galee dhiifama naa godhaa jee dubbate namuu irraa caba namuu ni dhiisa. Namni takka bar gabbee dhiifama naan dubbate dubbini amma ibsaan saabaqeetii mi ibsaan ni gabbee dhiifama maallaqa san kan harka batee jeni dhiisa bar. Jechuun bara amma namni nama shawwadaa jiraachuun danda'u murtii. Dhagee risiita kana baankiin dhagee ID itti ergame qabame yoo risiinni kun. Transfer nambarii qabaa bar nambara kanaan akkaawuntii maqaa kanaan jiru irratti maallaqni kun dhugumaan galee jii ilaalchisi samboodaan akka falanaan jee ni bari amiree ganama biyyaan jira wayin akka isaan lachuutu biyyaalaa jira. Fayyaati amma dubbiin sarka jirti amma dubri laa jala kana nagalchi baaqaa takka takka tokko jiru hundi isaanii warra seenee kunoonis kumri baaqaa nama biraa komachiisuuf illee miti ani nagaya sambuusumaafin dhufee abbaa. Gaarii kun jirta dhiifama bara haasni dhiifama godhaa fi gurbaa kana waayee dilata akka uummata kanaaf. Yookaan bakka biratti godhaa piliis naa isin jee. Bara murtii guutuu bara haasni uummata gurbaa kanaa dhiifama ni godhaa ni jaalata gurbaan kun uummata kanaaf waan dilata akka dalage garuu ni shawwaawwati dilata akka gabbee dhiifamaa jiru ni dhiifna irraa cabna. Sunillee bakka gizee biraa gaafannaa gizee biraa gaafatanii rakkoo ni gaafannaa amma garuu kana adda qabuu barbaadeeti kunis asii mana banatee arrabsaa achiinis mana bulukkoottaa isaanii waliin joosaniin ani miseenjaraan illee jeen ni didan achiin illee fatayeenaan ni didan saniifuu amma akka feetan wal godhaa jeen ni garuu dhugaa ta'uuf geejjiba ta'uu risiita sallaaleetiin isaan lachuutu adda baasaa jechuun ganama ni bari'a rabbiin. Bakka fayyaatee waan gaarii godhu jirta ati kamateeti dandamattee ati wadoomte makiina malee. Waan baatee afur duraati barra baaqaa waan irraati miti ani barra 2017 dabarraan waan sana akkasii. Makiinaan tolfamtee moo garaajii jirti? Makiinaan sun garaajii jirti anta biraatiin deemu jiraa'u. Ta garaajaa sana hin gurgurin ifirraa garaanii waan xiqqoo tolfamanii tolchina makiinaa tolchinaati rakkoon qabdu amma ta'in jiru amma dubbii akkamaa goonu dubbii gurbaa kanaa. Gubbaaflee dhiifama uummata Oromoo dhiifama gaafatee oomfii inni dalagaa isaa deebisna moo? Uummata hunda riisita fidaa inni riisita nama hundaa gaffin namoo. Ilaa gizee sin jiraate waan hin joolin beekaa amma hin jiru. Dhageeffadhu murtii guutuu dhageeffadhu amma gidduu jirtaami riisita biyya guutuu gagguurramoo gabbee uummata kiyya dhiifamaa hojii uummata irraa hin dhoorka amma abbaan akaa nama hedduu irraa dhoorka dhiisaan naan abbaan akaa ni dhiisu ijoolleen maallaqa obboleessa keessa naan dhiisan. Nama jiru miira baarik wayii du'e nama jiru moo waan fedhanii godhanii sila amma geema kana taphatullee itti dhiisanii sanboota akkasitti gaafatanii bareeda akka yaada kiyyatti ajaa'ibsaadha immoo. Risiita na ergi dhugaa ta'uuf soba ta'uu jedheen ambilbilaanii fi. Geema taphatu allee kun sirriitti jaallatanii kun kanaaf geema taphatu garuu san dhiisu moo geema leencanii kanaaf moo sin dhiisu hin ta'u. Sun bareedaadha. Allaga kun ammoo haala gadi jirta leencas anaatu first time leencas sii kana garuu sin dhiisu hanga baatee aafoon laa dhiifama obboleeyyan keenyatti waan gaarii uummataa ta'e garuu shawwadaa tan dhiifama fitu qabda. Allaga na garuu. Yeroo sana jiraadde. Nin gaafadhaa yookaan nin dubbadha ture hin jiru quballee waan yeroo sanitti hin qabneef amma waan akka inni dubbadhus waan dubbadhus kanaaf hin dhufne jechuudha yaa'onni kanaaf dhufne jaalibsaa kanaaf ol dhufne akkasitti nama hubadhu gaasuutuma gaafattan gizee bakka biraa jiru. Bakka fayyaate nagaan ture. Abshir ani mubee fi ibsaa jaalibsaallee akkuma ija takkaan laallee. Jaalibsaan bara saabaqiyyaa mubee saabaqiyyaa baran. Jaalibsaan saabaqiyyaa mubee saabaqiyyaa qaaliidha. Yeroo hedduu miidiyaa hojii turre. Garuu dhugaa isaanii dubbadda haqa isaanii dubbadda. Waan balleessin. Malee saabaqi yemmuu fayyada malee jaalibsaa miti. Dhugaa maamii kun. Leencaan na biraatiin kan mubeedhaa qophee.